يوتيوب بنا ريجتون خرا سلبانا كتو جتن ابلكيشني كان هو جتن جودا اور ابلكيشني كان قبدن راكون قبل ورن كابين الانكباتن اللي اسنيف بريسه جتوز جلتي كانوان تي في اكو مدفن يوتيوب لو ابي كان كيس دفنين ادو توكا سدي كان رت كليك كون يجودا اكا توكا سدي كان رت كليك غوني بودا ايميج سايز باكي جدو كنا فيلم نجيتو دي ايميج سايز باكي جدو كنا لدي فيلمنا اكا ايميج سايزي فيلم نبودا بيفا كانان اسين افباسا وان كانا تايف كاستم باكي جدو كنا فيلم نجيتو دفني ادو كاستم مجدو كنا فيلمنا كاستم جي فيلم نو كان هدو سين افباسا كاستم سكويري فور فايل بيفتر سكويري سين نجيدا يوتيوب باناري يوتيوب تنبينالي وجيتو برباد دمو فيسبوك كفري ارت جرا جوجل بلس كفر فوتو جرا تويتري كان مرا فو جيتو كرا اسن تي دان دي تلني سنغر سايس ني اما كان تي بر باني تو يوتيوب بناري وان تيف يوتيوب بناري باكجيو كان رتي كليك غون جيتو دا ايكا كليك غون بودا سايز اسا واي تي في هاي تي اسا حالا كان نو باسا جيتو دا ايكا كان تي نو باسي بودا ادو اوكي جيتو كان توي ني حالا كان سي ايكا كان سر فني بودا amma kara hojjechu ti diemna jechuda amma ega cancer refane boda edo plasi malatto edo kanaratti click gona jechuda edo kanaratti click gona boda amma sfilanno kanin kanu basa ega fanno kanu basi boda shape bakke jedu kanaratti click gona shape bakke jedu ratti click gona boda hala kanan nu basa jechuda ega hala kanan nu basi boda akke gona isakan jechuudha kara harka mirgaati fi kara harka bitaatitti akkatti yerisina jechuudha bal'inna isaatii fi yerinna isaa sirreeffana jechuudha amma bal'inni isaa kun akkatti ol oofne walitti sirreeffanna haala kanaan akkatti qal'isne jiddugaleessatti akkatti filana jechuudha jiddugaleessa akkatti kaawwanne akkana kaawwanne booda raayitii tana tuuyna hala kana nu baasa jechuudha amma eega akkatti nu baase booda baakgiraawundi isaa kanaa fi iddoo adii kana kalarii biraa filanna jechuudha kalarii filatuuf jechuudha iddoo kana dhuftanii iddoo kanarra jechuudha seentumata yaada as dhuftanii kilik gootan jechuudha eega haala kanaan kilik gootan jechuudha filannoo iddoo akkatti isin baasa isin kana keessaa isa tokkoffaa kanarratti kalar baak jedhu kanarratti kilik gootanii kalar irratti kilik gootanii bifa kanaan isin baasa kalar irratti kilik gootanii booda kalarii keessan filattan jechuudha amma kalarii bifa kanatti jirachuu barbaadanii kanatti jirachuu barbaadanii kalarii hedduu jira waan ta'eef meeqa kalarii kanarratti isin agarsiisu isin kafeetan irratti jechuudha kan qalbii keessa yaada irratti deeffachuu dandeettan jechuudha kana waan ta'eef hankanumaan isin agarsiisa kana goonee booda kilik godhan jechuudha iddoo keetana egaa okee kilik goone booda bifa kanaan nu baasa amma iddoo jiddugaleessaa kana jechuudha adii isa ta'e kana ammas isas kalaarii biraatti jijjiirachuu yoo barbaanne barreeffama keenya irratti nu barreessinu mul'achuu dhabuu danda'a waan ta'eef isa kanarraa kilik yeroo tokko goona egaa yeroo tokko kilik goone booda iddoo kanarra dhufne jechuudha qubee ra'as kan jiru kan walakkaa kana kilik goona jechuudha akkati kilik goone booda ammas kalarii kan jiru filanna jechuudha kalar keenya dhufa kana jira amma kalar kan jiru kana irratti kilik goona ammas enabildi goona jechuudha amma iddoo raayitii hin qabne kana raatiiti goona amma kalarii bifa biraayitii nuuf jijjiirra jechuudha kanaaf ammas inni filanna kalarii kaampeena irratti jechuudha kanfeenatti jirachuu dandeenya kanarrattis kan qalbiin isin yaada irratti kabarreeffamni keenya irraa mul'ata jechuu irratti filachuu dandeettanii isin kan feetan irratti filatanii amma fakkeenyaaf kan waan filadhee isin agarsiisu amma xumurree jira jechuudha wanti nu hafee yaada kenna fi maqaa yuutuubii kennaa qofa itti barreessuun nu hafe jechuudha kana waan ta'eef xumurree jechuudha kalaarii kafeetan irratti kan irratti naaf bareeda jettee yaadurratti filachuu dandeettan jechuudha amma kanaaf karaa teekistii qofa deemuun nu hafee itti barreeffannu maqaa yuutuubii kennatii fi wanta hojii kennaa yuutuubii kanarratti jechuudha akka namoonni hedduu
وان نهج نكر مثلا بان كان ملالي ارغي فيديو كده نبداوته اخبون جيتو دي سنغر سي سما اما اذا بيفا اذا او كان جيتو دا كلاسي كان ركلي غوتني يا كلي غوتني بودا تي كي سي بك يدو كان جيتو دا يس كوفر ترغمو كان كلي غوتني اذا تي كي سي كلي غوتني بودي دو هلفتني مس ادو كان فقط هنا رتي كلي غوتني امس كلاما كان نفاسا كتي كلي كي تي غوتني جيتو تيك نيو تيك استجدا بريف مهارا كان في تيك بريف ديجدا كان يرد ديلت غوتن يجو كان يرد ديلت غوتن يجودا مقا يوتيوب كيسني جلقا مقا يوتيوب كيسني بريف فتني مقا يوتيوب كيسني فكيني بان كيو بريف ديسنا غير سيزو مقا يوتيوب كيسني ام بريسني يك بريسني بودا يا ده كيسني يجودا كليك غوتن amma dan ega kelig gotan boda okay godi sinje damas okay kanaratti kelig gotan bi kanan ega gotan boda barre fami cheke sam fotani eddo kanarra gadi fiddan je chula fiddani hala kanan khawatan je ega khawatan boda ammas barre fam bira barre so barwadan oftani eddo medaw kan ke sa kelig gotan te khisti gotan e komudratitti ega gotan boda mas kabi fakala mantu tan mas barre sinje da اما كان وافيتن بارف فتنج جم سبسكرايب چون دیتنی سبسکرایب مای چانل چون دیتنی مای چانل سبسکرایب مای چانل دیتنی بیا کانانی بارف فتنی موت دن گوتنمس اوکی گوتنی فیدنی ادو کنا کتی ولا کیست یی چود کر ولا کانتی کاوتن یی چود سایدی بارف فون کیسن دیت کیسو دن دیتنی وات کیسس نگر سیزا amega kana hala kana barre fatani boda amma youtube ke sa wan rata hojjetan san barre stanje chuda ma le finam ne hedun wan sin hojjetan kana akka karam sal ban kana lale be ke kar ke san fu number wa de ne chuda amma fakinya amma splashi doftani barre stani ega barre stani boda amma ni e sin de ante amas kan tinda baluje chu e hoji kesan wan youtube kanara to jetan irat bare patan je chu da e do plasi kana click botani text click botani ko ndra ditti e click botani boda bi fakana ni sin fi da amas kana fi won ta to jetan youtube kesanara ti bare patan je chu da me fakkin ya fani kama editing video da wan tai bi editing video jede fakana na katte gabare padde boda dan jede baaje chuda dan gode okay gode je chuda amma sede e do kana akatti hala kanan ka wadde je chuda ega hala kanan ka wadde boda tumure je chuda wanta rati barre fachu barbaadu tumure jira a saizi barre pamakiya te fi kalari barre pamakiya akitto jede sinagar sisa barre pamakiya san tumure sura ayo barbaade profile ki yati dabalu danda isi dabale isi dangar si saji chuda ame mafakin yu mafi saidi barri pa makia kana kan irati kana gawasu kinti kesu yu barbade asumuri faji chuda kube e kana kesa kilik guda ji chuda e kube e kana kilik guda ji chuda unoku ammas kube titi lama kanjiru kan ji chuda saizi ji chuda saizi isa ti kesu yu barbade سايز يسا حالا كنا نكتي تكيسا برواجه مدسا ميو كينيف أمو كنا نكتين غوان تي حالا كنا نتكيسا جيشو أما بره فما إسا جلا كناس يو تكيسو برواجه أكاسو ما سايز يسا رفيا كتي حالا كنا تكيفا جيشو دا إيك حالا كنا نتكيسا مكان كيا أكرمتنا فاتاو تكو قد تجيشو دا كنا في hala kanan hojjadu jechuudha amma kalarii barreeffamicha kiyya kana yoo jijjiirachuu barbaades akkuma isiniin jedhe barreeffamicha irra gattuqa yeroo tokkoof barreeffamicha jijjiiruu dhufan jechuudha amma keenya qaqee irra gattuqa jira waan ta'eef kalarii jechuudha filadha kalar kan jedhu amma sunu kubee kana keessa eegaa seentanii booda asitti argama kalar kanarratti jijjiirachuu barbaade kanarratti kan barre famicha kana la mul'atu ti jechuudha jijjiiradha kana wanteef kalarii mee kan warratu waa jijjiiradhu wanteef amma
as yeroo dheeraa waan irra taphatuuf kan barbaadan irratti isin jijjiirachuu dandeettanii haala kanaan jijjiiradhee booda raayitii godhee baha. Eegaa san boodallee barreeffamicha jalaa kanas akkasuma qubee keessa tuqe kalarii bifa barbaade irratti jijjiirachuu nan danda'a jechuudha. Ammas jijjiiree jira kan itti aanu kanas akkasumas kalarii barbaade irratti kan qalbiin kiyyaa irratti filachuu danda'a jechuudha. Haala kanaan amma kalarii illee itti barreeffannee jira saayizii bifa maraayyuu sirreeffannee jira jechuudha. Amma wanti nuuf suuraa kenna profaayilii kenna yookiin suuraa kenna profaayilii yuutuuba kenna qofa itti dabaluu qofannoo fi karaa salphaan isaas iddoo pilaasii kana keessa seentan jechuudha. Egaa iddoo pilaasii keessa seentanii booda karaa filoom gilaar kan jedhu kana gilaarii keessan keessa seentanii kafitan filatan jechuudha. Eegachi seennee booda haala kanaan nu filachiisa. Leemoorii keessan keessa yookiin kan mobaayiliin keessan qabu keessa seentanii jechuudha. Wama tokko laaltanii filachuu dandeettanii. Fakkeenyaaf kan filadhaa ta'aa jiru. Kana filadhee booda haala kanaan naaf baasa. Isa kana saayizii guddaa akka ta'e baase kana haala kanaan akka keessa fida jechuudha. Haala kanaan egaa naaf dhufee booda jechuudha saayizii isa nan xiqqeeffadha akka ta'e xiqqeessa jechuudha. Isin profaayilii keessan kan barbaadan irra sirreeffachuu dandeettanii haala kanaan itti sirreeffadha. Kaawwadhu jechuudha. Ammas karaa harka mirgaa kanattis yoo gochuu barbaade kilik godhe ammas firoom gilaarii keessa seenee akkasuma ammas tiivii kan fedhu san profaayilii kiyya kan fedhu san fidee achi kaawwadhu jechuudha. Egaa kaawwadhee booda amma kaas dhufe kan ammas akkasuma saayizii isaa xiqqeessee haala kanaan itti sirreeffadhee xumuree jira jechuudha. Isin kana caalaa miidhagaa gootanii barreeffachuu dandeettanii haala kanaan amma fakkeenyaaf kun profaayilii kiyyaallee miti isin agarsiisummaaf waan ta'eef gamanallee dabaltanii kana maraan kana caalaa bifa piroofeeshinaal ta'een hojjettanii haala salphaa kanaan xumurtanii bareechitanii geessitan jechuudha. Kanaaf barumsa amma seefii qofaa gochuu qofannoo hafe iddoo filaasii kana bira kan jiru kana karaa harka mirgaatti argamu kana kiliik gootanii booda safe image kan jedhu kana kiliik gootanii haaluma salphaan safe kan jedhu sun dhufa safe.